poolisiin kaampiin haga marraa fagoo jirti. Kiilomitira xiqqaa tokko irraa fagoo jirti. Haga magaalaan guutuun akkasiin gubattu. Waraanni sun achirraa ba'ee nama tokkoon tasgabeessee. Maaliin sagantaa mataa isaatii godhatee namni Oromoo jaalatu tokko dhahamuu qaba. Yeroo namni sun dhahame uummanni gadda isaa argisiifatuuf miira isaa bifa saniin argisiisee qabeenyi manca'ee maal ta'e gabbaanii nam tokko hin dubbanne hin callisan callisanii guyyaa itti aanu nama hidhuu nama adamsuu nama ajjeesuutti qabu. Maaliif kabalchiisuu qabeenya riivuul amma isaan maalitti fayyadaman lola kaasisiisanii lola san keessa warra siyaasaa dha'uudha. Itti fayyadaman saksiidiin taane immoo isaantu miidhame biyyatu miidhame. Maaliif biyyisan keessatti biyyisa darraaga wayii tureedha. Siyaasa biyyisanillee ilaala. Siyaasa addunyaayillee ilaala. Biyya keessa jirullee ilaala. Biyyisanitti yeroo kamiyyuu wanni dalagamu waan badiiti. Suicide of politics. Ajjeesuu. Nama Oromoon jaalatu tokko ajjeeftee san keessa waan dhibii godhu. Kabiraatti maxxansitee isa haajibbanii. Ammoo dhugaan dhokachuu hin dandeettu. Hin baate. Maaltu taasisee ammaa siyaasa amma deemaa jiru kana keessatti Oromoo lafa kaayanii jijjiirama sana Oromootu qabsaa'ee Oromoon qabsaa'ee ho'isee ega jedhee naannoo namaarraa itti makame achirraa naannoon ibillee dammaqee sochii sunii. Jijjiirama amma jiru kana fidee warra kana ol baase. Kafaleera Oromoon waan kafalu isa barbaachisu. Dhufee ega sadarkaa kana ga'ee maal godhan warra qabsaa'ee ol dhufe kana fuudhanii diinaa galchuu. Fakkeenyaaf Jawaariin fa'aa waan jedhanii argamtoota TPLF. Baandaa. Amma fakkeenya namoonni tokko tokko akkas jedhanii naa barreessanii dolaara Ameerikaa irraa isinii dhufu TPLFitu isinii kafala. Yeroo jarri aangoo irra yeroo jarri TPLF wajji turan san illee wanni nuun jedhani uumee bitture. Abaa'oo maalii jedhee maqaa kennitee akkuma inni jedhamu seera sadiin fayyadamsan maqaa itti moggaasu. Maqaa balleessuu fi balleessuu. Siistama saniin deema. Siistamni suni isaan illee fayyadu. Waan gaarii tokko biyya hojjetteetiin yoo jette yeroo kamiyyuu maqaan kan qayyatata. Aangootti dhufteerta. Aangootti egaa dhufte Itoophiyaa ijaara. Aandannatti Itoophiyaa jedhee faarsuuni Itoophiyaa ni ijaaru. Itoophiyaa waan ijaaru yoo ijaaruu barbaadan akshiin. Oromoon nama kamiin wajji jiraatu hin danda'alle. Hin barbaadalle. Hin fottoo hin jenne Oromoon. Ammaati waan silaa godhuu qabdu dhiifteetiin waan silaa goone godhuu fakkeenyaaf. Akkam akka ta'e biisanitti dhangala'u hayyoota biyya kennallee kitaaba namni tokko barreessan biyya bulchuu deemu fakkeenyaaf ida'amuu waan jedhu sana gartee ida'amuu jedhu kitaaba namni tokko barreesse biyyattiin seera qabdi. Kitaaba namni tokko barreesse baajata biyyattii baaftaa. Kitaaba namni tokko barreesse manifestoo paartii gootaa. So. Yeroo kamiyyuu hawaasni dammaqaa ta'ee diduuni garuma jijjiirama fida. Gaaffii maalina gaafate ture. Gaaffii uummanni mi'a akkamitti dammaquu dhabee uummata ilaawaa. Uummanni dammaquu dhabeeti miti. Waa mara ukkaamsanii. Uummanni dammaquu dhabeeti miti. Rakkoo uummata keenyaa galgalaa ganama. Kallittii kamarraa iyyuu dhagaa. Uummanni keenya dammaquu dhabee oduu hin ta'in tokko hoggansa kallattii kaa'utu dha. Hoggansa rispoonsibiliitii fudhatee akka Jawaar Mohaammeditti halkanii guyyaa taa'ee hoggansa kallattii qabu. Kana godha akka jedhutu dhabame malee Oromoon jaalatee hin calleef. I appreciate our people. Qeerroo fudhannu fakkeenyaaf. Qeerroon hin jirtu cabxeerti. Amma booda qeerroo harka keenya siifneera. Kaan bitanii jechuudha. Qeerroon hin cabne. Still they are powerful right now. Manni maal ta'ee hoggansa kallattii kaa'uudhaaf. Rakkoo kabaa jiru rakkoo Wallaggaa jaalatee hin calleqne. Rakkoo Gujii jaalatee hin calleqne. Lakkoo Boonaa jaalatee hin calleqne. Maal ta'ee nama kallattii kaa'utu dhabame. Akkaataa itti socho'antu dhabame.
akkaata itti socho'an tun maaltu dhoggiseeta waggaa sadiin kana fakkeenyaaf qeerroon istiraateejii dur qabdu san ka ijoolleen isaanirraa fudhatanii mootummaa ta'an kana jijjiiratanii riishiifti godhanii akka qeerrootitti deebisanii of diriirsuuf yeroo agaraa itti fudhate. Warri kun warra diinqa kee beeku warra irraa biyya bulchina jedhu kun diinni diinqa kan kee beeku sochii sitti hin dhiisu. Akkam godhe amma akka isaaniitti maal godhane namoota baasanii guyyaa adiin nama ajjeesuun kun akka namni sodaatuuf godhan isaana. Abbaa gadaa ajjeesuun kun akka namni sodaatuuf godhan namni sodaatu immoo diinni lafa bu'ee diinni danfaate. Diinni danfaate. Jarri tokko qalbii qabaatte nama najjeeftu nama niitu. Namni yoo ati tokko irra hiite nama dhiibbaa lakkaa'amutu bosona seena. Nama kuma lakkaa'amutu bosona seena. Qabsoon kun waa tokko sodaadha warra kanaa nama. Warraan gorra jiru kana maal akka sodaadhu beektaa waa tokko yoo yaadatan hin beeku 2016 naannoo Shawaatti naannoo Sambakaa Shawumattaa fudhadhu daayireektii bakkee hin dhaabu. Qeerroon naannoo san jirtu tarkaanfii fudhatte warra irratti. Tarkaanfii irra fudhatanii mana warraa gubuu nama adamsuu hansinaan. Jowaar sila nama galata jara sanarraa qabutu nama galata biyya sanarraa qabutu nama galata biyya Itoophiyaa sanarraa qabutu irra madadaatti galee nama tokko achiirra bisii baase har'a yoo tirik jedhan lakki jara sanan tuqina namni jedhee irraa dhoobuun jiru. So maaltu dhufa har'a Oromootu Oromoo ajjeesuu jira beeki. Oromoon har'a jaratu. Jarris maqaa Oromoo ajjeesuu jirti. Borummoo wanni kun namni obboleessa irraa ajjeesan hin taa'u. Namni abbaa irraa ajjeesan hin taa'u. Dhiinni gaafa dhiinni dhiigan deebi'ee diigumsa turuuf itti yaaduu qaban. Irra deddeebinee warri boodallee nu daawwachuuf teettan jechuudha. Namni biyya san bulchu, namni mukarra dhalate hin jiru, namni biyya san keessatti biyya ibii irraa dhufee lammiin biyya ibii kan biyya san bulchuuf jiru namni namarraa dhalate namuu nama keessan kan mootummaa keessa jiru qabadhaa nama najjiisina seeran ala nama hin hidhina sirni irra jiru kun hin jijjiirama sirna biraa turuuf fudhadhaa akka fakkeenyaatti fudhadhaa namni miliiliitiirraa Oromoo fixe jiru miliilikii Oromoo fixe miliyoona 10 irraa miliyoona 5 deebise Oromoo miliyoona 5 san to'ata miliyoona 50 ta'e. Sirnoota san booda dhufan laala 2013 irraa sirnoota Oromoo tuulamaa buqqisee Oromoo tuulamaa akkas godhee biyyaa baasee jedhe Oromoon har'a san cufa dandamatee dhufee sadarkaa kana gahu. Osoo warri aangoo irra jiru kun warra mana hidhaa jiru kana waan barbaadan godhanii qabsoon Oromoo bakka geettu malee hin dhaabatu. Maaliif hin dhaabanne? Jenereeshinii amma jiru kun jenereeshinii akkanumatti abbaan fedhe qawween ajjeesee lafatti qaqqabuu miti. Tokko sani. Inni lammeessu yeroon keessa jirru jaarraan amma keessa jirru jaarraa yeroo tarii sadiiti jaarraa namni bayyadatee bayyanatoota keessa jiru. So kanaaf ilmaan teessan laala warra irraa dhalattan laala bakka irraa dhalattan laala boru manatti gala namni aangoon irra isaan keessa jirantuun ala namni manatti galuu fi hawaasa ofii miidhuun bakka itti galan nama dhuunfa. Mee obboleessa biyya jaabiroo baay'ee hafte waan hedduu hafte jarri jara gorfamtu miti. Hin gorfamte rakkootu gorsu ta'a. Rakkoo ni gorsiti. Wanni gorsu gaafa kuftee of agartee qofa ka gorfamuu dandeettu sila. Walii jirtii miti. Maaltu walii kaase? Faayidaarratti walloota miti. Itti si dhufame waan itti si dhufa. Suni alamma akka waan amma dhiyoo tana deemu jiru kana waa lama jira. Wanni lamaan jiru yeroo qalbiin uummata kanaa. Ka ala jirus ka keessa jirus mataa gara tokko deeffatu ajandaa wayii fidan. Ajandaa lama amma jajjabaa nuuf fidanii jira. Tokko rabbi dhugaa haa godhu dhugaa osoo nuu ta'e baay'ee bareeda. Ajandaan tokkoffaan isaan nuu godhanii torbaan lamaaf deemu jiru hidhamtoonni siyaasaa ni baatii, hadha baatii, boru baatii, ishtaan baatii jedhanii deemu jira. Jawaarfa ni baatii. Kuni jawaariin gaggaa fayyadaniitiyyuu kadhaa ittuma jiran. Inni yoo. Ilmoon takkaatti manidha kana keessatti ilmaan Oromoo waan hin bahu hidhaan nurra dhaabbachuu qabdu waan jedhuuni. Hagaadha ijjannoo isaa akka Oromoon beektu sanitti achi keessa jira. Inni lammataa ajandaa nama nuu kennani
opidion bakalama kodamte bilzginan oromia bakalama kodamte worikun kirasa sabto ta worikun motor oromo fi hojjata jiru wanjiruni facebook makana ratti wala rasa wala wan kana duga woldabde ho rabbi walitta of agenda ta te ho rabbi duga ha goduf argite wonna kanan oromo ndogogore dina kana karama kaminu bira daba chukaba ammanni ummata badi agana injeram ummata kana radda lagaji o kasira te wala malalla agara idam tota hi kamo kana to don dufne kodama warama pp ko kib kodamte wori jirti wanje dukana yero kam yunam nike na wanti fatu kamo namota to kemiti karati fatu kamo sirna pp ni nam to ke don tain sirna namni sirna san ke sa juru namu mai sani sani wolule mal jere don tain ka yero kam yu karati fatu kamo sirna sirna sungaram di majirad nam to ko isana ma sira wani no ganam nevi sera no ganamu tinjir tu beitati toko sera parti isane tinu ganamu tinjiran sera biyetin kabdu no ganamu tinjiran sera biyetin kabdu yuate o ganamu tiyo jirate namni toko yakadalaga oje teo shatkite shakamara namni kumu yaga sera diate serri balesa si muruti mani murti si base polisin sila kabrama alini akabar badde ama sero ta diuba fatan kane warbite mana nama sakatto nama kabu man wanje kana torfataniti yero fitte fayda maniran sa maniran wanni kunnini sero ta jiran kana akka isani tanitti itti fayda mu marbadan kana enu tumur mu qaba fakkena fi dableni hawasa mur mu qaban abotina manti mur mu qaban yo mormine biyatu bada yo mormine nama uniformi motuma ufatitu guyadi nama jisudu nama uniformi motuma gabutu sisamu du sera wanni kabachuf sera fi sera biyelu sa wanni kabachufi e biyaf kabach dalo ta dufuf kabach warri kunin biyati samu mare me fakenna fi wagasa din kana kesa tinama milina ratai tu jira nama lafa chabachabe tajirume ustare tu jira idan namni kunin bakka dalonni sabodan ufuti gati gabanetti namonna majiran bagati gabanetti nafsi ufi takitti fuwan barbade yogurati kesa daga namni kun ogari bajirata ogasa ditta majirata sagalta majirata guyadu be wan gari hojjate ho biyesani fi hojjate sinani sayadat namoto ogame ga dura tarandan warota sina bare do hojjatan inkafnar ibalun sunoro motori ibalun sunoro mof kana bode sinani yero kami yujirata yo namni duelle kanafi namni kenna agenda worri kun nama buj jala de mura bu ati agenda dufu agenda ma dufu sanu islam nam ni rana ma dufu dandaw akka activist onni jajjamno do jiratani amma activist intena le kam ta te beita agenda worri buj san fu te fidin activist jachuni kadurses la wan kan agenda mutum ma basu karakola fa jiru sani hawasa tihime hawasa kakasu aktivistu manyechu noi aktivistu mantena daika ta kadaika la masinete nene agenda namni mucirati dubanne barutani gama malsi dufa hikamu wanje dukana hikamu jorom mamata woroni siyasa ini kamani kajara yo yadatte abo abdi ragasa bayani rani jirani avarfamatu lugaje ne gamanne nu chu matansine lakki mane da to korra gara mane da ibiji jira male hini kamne jira sargi sam kuni mane ni attention seeking me ma au has ni kuni akam ya da wanje dan na unni hawasa daruf yo na juwar fa le ini kamani juwar fa le kana in bayani je chun tuni au has ni kuni akam me jalallum tijara kana qabane yu injira mo jiru hawasa ni ko akam ya da kaje le yaduf laluf taudanda immo tokwan namni kenna jara sarare beku kam jalatani jibani worri arahida jirku himbaya enutwas awasi satu isabas qabso awasatu isabas
iba international community go to bus Ethiopia ni jalatte ti miti worra kana kai national dialogue go wala mari biya lesa ko na ojete to ko forum ida jiru sanu baftu mari mari biya lesa kasin go to njiru mari biya lesa go na ojete worra terrorist jette sanarra kaftu mari mari biya lesa kasin go te na garga to njiru jalatte do ntain dirqamatu akaisan hi kaman goda jechu ini kaman miti yo hi kaman alhamdulillah rabbi sana hi so namni ke na wangoru ka malin qabsto mira ke sabo ka boromon juarin farabbi habas so, bakala garba farabbi habas so, worri da michu farabbi habas so. Him bayami gaf namni bay la faditu disu qabsto tanto tipo e ho disu disu rabbi na gamba se miti bakajira ni duai gora ni fi na mota kanalle wi samba ni tiani cinku malu duntain worri su fa kun gaddebe worra le cinku duntain wani barbaci su malin maltu tiana wan ti arutin aga sadarka ganda titi namni kenna se amariatu malguru kamna wan guru kamu wali jaru ijarame e kapso kale gure san ar leiti debe guru be gama kapso tin wan to fakena fi osi kase e kumala maf kunani shan kunani afuru kunani ja kapso gafa guru namni kenna gafa namni radu himbon akam gure kai sana jisan awalata diddai sa garsisi yo ya datti e bakkanamni duetti harka qatamu sei malattu tesara gisatu namke jollenti dikon ganna kurani ganna saddeti kararabate karratiti mani misun tikagudan diddai garsisu so ammas biyeten wanni formata fidu oli gadi namajara figo dontain arti jara figo dontain karadu gairati ciccani didu yodi dan formani dufa yondinne gabrumma battu tasde gabrumma nami kan kesi gabrumma dina kan ke gadinka kan ke bekutu so jijira tai chokanaf didan formata galato me jabro me ani gara ki yawan si kasu barbate tumurade jira segantalle sa era tenne masato kujara gajira yoan kaftu kabatte nukasi anuma nagola okay wanni